Manni Mariyamaa mana eenyuun gadi ta'ee jennaan dhaqee mana Tokkummaa banaa jedhe. Kanaaf dubbachuu hin barbaadu ani isa sana. Mana kiyyatti hin dubbadha. Kabaja qaba sii galee, kabajaa koo immoo anatti isinitti agarsiisa. Tokko jedhe. Isa waa'ee tidaarii yoo ta'e immoo nikaana hidhate malee an nama kana wajjin sinii tokko bitadheenini saanii tokko bitadhee wajjin jiraachaa. Na dhaggeeffadhu, na dhaggeeffadhu, na dhaggeeffadhu. Mubaarak guyyaa tokko si xabbasee naan dhiira miti. Bar Zimmattee Mubaarak guyyaa naasa'in. tokko xabbasee si maraache miti. No, zimmattee naasa'in. Xabbasami, zimmattee naasa'in. Jechuun dhiira miti hin jedhin ka guyyaa tokkotti si xabbasnaan maraatte miti, dhiira miti hin jedhin ka. Hay, guyyaa tokko cibsii guyyaa tokkootiin akkana Irratti hin qabinaa. Wiitiin irratti hin qabinaa. Dhaggeeffadhu. Waan irratti qabu. Tokkummaa. Nikee mana nama kamiyyuu dhaggeeffadhu. Manni kee mana nama kamiyyuu gadi baasi beektaa? Kaleessatti barreessa. Dubbachuu aanaan miutii godhe. Obsa, obsa. Dubbachuu barbaannee mi? Arrabsitu, arraba Dubbachuu sodaatina. barbaannee miti. Teenya na rafa. Wiitiin irratti hin qabinaa. Mana banattee isii. Muyitiin irratti hin qabinaa. Ani sin arrabsuun mineen haasaa hin bukeessinaa asirra teessanii. Haasaa hin bukeessinaa asirra teessanii. Lakkii na Nu rafa. arrabsitee fittuu dhaggeeffadhaa ufaati nu arrabsite. Qoy Mubaarak, Mubaarak obsaa, naa dhiisaa mee? Mee naa dhiisaa? Mee naa dhiisaa? Haasa'uun nu Maryama. mana sitti waliin haasa'uun. Maryam amma waan si gaafu naa deebisa, arraba dhiisi. Ati immoo Muyitiin irratti hin qabin. hin qabin irratti, qoy hin qabini waan gaafadha. Ati immoo dur baasi miti. Waan si gaafu naa deebisi, namni si arrabsaa jiru hin jiru. Si galee, guyyaa tokko si arrabsee hin beeku. Siin deebisa isa siloo of keessaa balaqqama waan ta'een sitti muu dhufeen. Ana yoo ta'e jechuudha, dhaqi na qoradhu. Wallagittiidhaan eenyu kee lakkeessi miila tokkoon dhaabuu nan danda'a. Ani tokkittiin koo jechuudha, ani dubartiin. Tokkoffaan waan ati beekuu qabda. Lammaffaan immoo Yaa Wallagga jagnadha. Maal rakkoo dhaggeeffadhu. qabare? Yaanis Wallaggaadha. Kamaan rakkoo qabarre maa Wallaggummaan hin jaallanne ittiin boonna Wallagga ta'uu keetti nama boonsa. Hayi, Wallagga dhiira bar. Tokkummaa. Obsa, obsa, akka waan darban. Muyitiin irratti hin qabinaa. Warri modii muyitiin irratti hin qabinaa. Muyitiin irratti hin qabinaa. Baga irratti qabate. Nuti hin godhinaa waan barbaadde dubbattu. Maaf taatan Dubbattee uummanni kuni aboo utuu networkiin koo dalagee fayyaa keessa hin galan caasaa maal jettan? Moderatorri miutii godhinaa. Arrabsitu maa sodaattu si? Kaasii dubbadhu. Networkiin na dide malee an fayyaa Irratti keessa hin qabinaa tokkoffaa. fayyaa keessan hin buusa. Dhaggeeffadhu, an sii fedheen seene malee nama tokkoof jedheen seenne. An dhaggeeffadhu, sitti nama asraggicee ነው የምነግርህ። Miutiin godhinaa. Dhaggeeffadhu. Ishee. Muyitiin hin godhinaa ala namni Dubbadhu, miutii irratti hin qabinaa. Irratti moderatorris alala wal biloogna irratti hin qabinaa. Akka irratti hin qabne namni tokko. Dubbadhu, waan garaa keetii miutii irraa baafadhu. Moderatoroonni Ofii maal qabataa ta'an jirta. leeyyisoonni? Maaliif miutii No, godhu? ofii qabataa jirti. Ofii qabataa jirti. Okay. dubbachaa hin jiru, muyitiin hin godhinaa. Muyitiin irratti hin Akka namni qabinaa. tokko qoy An qoy sii akka namni muyitii irratti hin dhaggeeffadhu, qabne jecha kee fedheen seene malee waan biraa fedhee miti kan hin seene. Irratti hin qabne kan itti himaa. Inni Qoy itti himaa. dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu. Qoy akka namni miutii irratti hin qabne moderatorratti himaa, obsiin siin jedhe. Narratti hin qabinaa. Itti maddeeraan kalaas narratti hin qabinaa. Ittan himaa, qoy. Narratti hin qabinaa. Tokkoon kee muyitii akka narratti hin qabne dhaggeeffadhu, sitti himaati. Dhaggeeffadhu. Akka obboleessa kiyyaatti si jaalladha, sin kabaja. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Akka obboleessa kiyyaatti sin jaalladha, sin kabaja. Garuu immoo amma iyyuu taanaanii jechuudha, eenyuun kee warra asirra jirtanis yoo ta'e, warri jala jirtus yoo ta'e, dhiira ta'e, dhalaa ta'e, waan barbaadde ta'e, goddaa mataa keessan dan ilaallatu qilee seenuu dandeessu. Garuu immoo amma iyyuu na xuxuxu ta'ee jennaan, dhaqi kiyya hin ba'u ta'ee jennaan, wallaahi kanniisatti quba kaa'aa jirtu. ይሄንን ማወቅ አለባችሁ። Kanniisatti ilaa keessin kanniisatti quba kaa'aa jirtu, kanniisi kaatee naan hin deebisu. Mataa kee yoo ta'e jechuudha. Maqasiin kiisii muri. Dhaggeeffadhu, muranii. Birrii namaa aboo namni jala dubbataa jirtan. Waa'ee tidaarii. Anaan waliin dubbataa jira. Waa'ee muyitii qabaddaa, waa'ee tidaarii irratti hin dubbachuu fedhan. Waa'ee tidaarii yoo ta'e, obboleessa kiyya isatu na jaallatee natti dhufe malee an dirqamaan na jaalladhu tidaarii keen diiga jedhee ittiin nanne. An sii galee, isa kana siif deebi deebisuu nan barbaachisu. Garuu tidaariin kiyya diigame, dhaggeeffadhu, tidaariin baga issay ምን አገባክ? Wallaahi Tidaarii. wallaahi jaalala Mubaarakitu maraachaa jira. Baga ishoo ishoo, baga jaalalate maal si galche, maal si ilaallatare, issay. Itti agarsiin jiru jechuudha Indee? akka fedhii himika. Dhaggeeffadhu sitti. Cimsiin Ani isin waa'ee dhaabbata tidaarii garaa sadii si ga'ee jette jechuudha. irratti hin dubbadhe. Waa'ee tidaarii diiguu isati jette irratti ni ol seene malee ol hin seenu hin ture, an sii galee. Sitti himamti eenyu kee Bultii isaa diiguu deemta, bultii isaa saayikoodhaan diiguu eenyu kee miila tokkoon dhaabuu danda'a. Saayikoodhaan eenyu kee miila tokkoon dhaabuu nan danda'a. Ati ilmoo durbaati waan taateef Durbummaa koo natti bultiin koo diigameetti bultii durbummaa namaa koo simiti diiguu kan natti himu. Simiti kan natti himu, simiti kan natti himu xanqaqee of beekaa. Wallahi durbummaan argine. Ofii koo nan beekaan, dhaggeeffadhu, sitti himaati. Isa waa'ee tidaarii namaa diiguu hedduu an tidaarii namaa sin diigne. Qaallittiin Tokko dhiyeessee biyyaa qabdi. Qoy qaallittiin moderatoraan, qoy qoy moderatoraan Qaallittiin bareedaa isaati. namni isa fayyaa ta'a. Harmallaadha maayidaa kun. Muyitiin Harmallaadha kana afaanitti Aboo banaadha. moderatorri narraa buusi, ijoollee bakka narraa buusi, nama na jala dubbatu kana buusi narraa, na hunda isaa. Buusu hunda namaan irraa. Haasoftu waan feetu. Wayi uummata sabrii hin qabne dubbatattu bakka dhiisaati. Uummatichi maal ta'e ijoo? Haa dubbatattu dhiisaa waan feete anaan jettu anaan na arrabsitu obboleettii kiyyadha. Aga feetetti na arrabsitu. Maaliif buufti? Aboo modiitara yeroo yeroo modiitarri keessan hin rabbashtani yeroo yeroo. Deebisaa aga feete na arrabsitu. Aga feete na arrabsitu deebisaa akkaawuntii ishee namni hubattan modiitarri. Anaan na arrabsitu ana miti kan arrabfamu. Aboo yeroo yeroo modiitarri kunis mushaakilaa guddaa qabdan wallaahi. Mushaakilaa guddaa qabdan wallaahi billaahi. Anaan na arrabsitu maaltu sin galcheedha amma qoy. Way. Eenyu dubbata? Lama ittuma himee mute godhe erga asitti haasa'ataan jirre erga himataan jirre erga akka kee asitti himanne deemuu dandeessa ani inni fuudheen dhaabe. Garuu Anaan qoy Mubaarik qoy yaada si'a ibsattu laa waan qabu qaba beektaa. Waa arrabsuun bari hin dogoggorte malee Mubaarik waan fayyadu qaba bar. Waa lakkii arrabsuun ati ati bar. Yaa deebisi deebisi. Nama arrabsite arrabsitu. Nama arrabsite bareeda bar. Nama arrabsuun gaariidha bar arrafamuun gaariidha bar. Amma Faarfamuu eessa qofan na barbaannu nuti. kaattuudha amma eessa na kaattuudha eessa gootu sila dhaqee mixii harka kaa'ee jettee siinuu mixiin harka kaa'ee. Adaraa viidiyootti nama Deebisaa balleessa. modiitarri. Barbaade dhaqoo deeti viidiyootti dhuma of jalaa balleesse gara. Naannoo maa'ee jetti muuziqatti isiinuma kaasi waa biraas hin kadhanne viidiyoo suuraas hin maxxansi. Inni kan biraani abbaan barbaadde akka barbaadde ol godha. Garuu dhimma amantaa fi dhimma gandaa maqaan dha'ina. Kanniisa tuqee wal tuqee wal dhiisee dhimma mataa isaati. Akkas. Sana nun galchu jechuudha. Kanaafi Kana nan deeggar. asitti ani Kana intala nan deeggar. Kana wallaggaati ani sirriitti gurbaa deeggar. jimmaati minaamin nagar እንደዚህ ያን ነገር አንፈልግም። Isin ati immoo obsa qaba obsa qabaadhuuti ha dheekkamte erga dheekkamtee dheekkamtee xumurtee booddee yaada kaabutaa jechuudha. Isarraa illee akkasuma. Yaa. Naasaa yeroo haasa'u kun ola. Maarqos amma waan ati amma jette kanarratti maqaa amantaa fi maqaan gandaan barbaachisu. Kan wal fuudhe ganda osoo hin taane nama tokko sirriidha. Intala jimma gurbaa jimmaatii intala wallaggaatii wanti jedhamtu hin jirtu sirriidha kun. Amanamuu illee qabda namni utuma hin jaallatin kan amantanii fudhachuu qabdu waan lafa jirudha jechuudha. Iluu deebisaa iluu galchi Mubaarak. Hin jirtu siin galchi. Dantaa isheetii garuu an Maarqos wanna hubachuu qabdu hanga yoonaattan isiin jajjabeessaa ture. Maallaqa osoo hin taane namni wal dhabaa walitti heerumaa walirraa adda baa sitti hin dhaga'aminii qaama isii jajjabeessaa ture. An qaama ajandaa isii godhee dubbatu osoo hin taane fakkeenyaaf baariyaaliin mana kiyyaa isiidhaan an kaasu osoo hin taane kanuma dura kaadha beekamaadha. Eenyuun hin beeka iddoo kanatti. Abbaa waan fedhe fidee galchuu danda'a. Dantaa sanaaf miti garuu sobuu isaan na aarsa. Yaa naa gala garuu la asitti ammas an amma ala haasaa ittiin baay'isu namni biraan kanuma keessa galuu hin qabu. Erga isheef Mubaarak adda si kaatanii namni biraan anis namni biraan kana keessa hin qabu ture. Dura erga fixee isaan yoo dubbii sana fixan ergasii booddee namni yaada kennata. Amma akkam ta'e dubbichi wayya wayyee ta'etu inni kunis hin dubbataa sunis hin dubbataa jechuun gaa dubbiin dubbii jaalalaati qaldiin seen jaalattus jibbitas wal jaalatee turan kun waan dhugaati. Namni tokko atus ta'e iyyuu bakka sana osoo buuste sumatti dhaga. So haga namni sun waan garaa isaa keessa jiru dubbatee taragaagga'ee ofirraa fixutti callumatti dhaggeeffata. Maaliif madaala jaallatus jibbitus jechuudha isaan wal jaallataa turan waan ta'eef akkasitti hubachuun ba'eessa. Isheen amma gammaddee ama dhuftee si taasifti miti maaliif miira aarii qabdi waan ta'eef jechuudha. Kanallee hubachuun murteessaadha. Kana handle yoo goote erga lamaan isaanii hirkaa isaa wacanii walitti sirbanii booddee dubbii isaan gidduu jiru hubattaa jechuu barbaadeeti. Akkasuma malee dhimma nama biraa gidduu hin galchin namni dhufee akka yaada irratti kennullee gaarii miti. Maarqos inni koo Amaariffaan malee afaan Oromootiin naan Mubee, Mubee, assalamu alaikum. Nagaadhamti waan si barreesse ilaali viidiyoo si ergeera waasaappiin garuu waan sin jedhe otuu dhageesse jedha ilaali waan si barreesse tiktookiidha. Argeera. Okay. Tokke Maarqos yaada ifama wajjini yaaduma Maarqos irratti yaada kennachuu barbaada. Isinii dubbiin amma isin biratti iyyuu badaa jira amma dubbiin. Isinuma biratti badaa jira amma. Warra gassiirra turtan hunda keessan birattu Mubaarak birattis. Ajandaan akkasii kuni har'a duwwaa miti kan dhufe ajandaan kun. Ajanda in yaadattoo ta'e ajandaa Mansuur sana yaadatta miti? Intalli akkuma kana dhaqxee mana nama 100tti interview godhamtee fammastee baate. Ajandaan kun ajandaa irraanfatamudha. Amma Mubaarakis of xinneessaa jira. Isa dhugaan isinitti himan. Isheenis akkuma kana. Mubaarak dubbii kana dhiiseerumatu taa'ee isaa wayya bakka dhiise miti malsiitti hin deebisin. Waa ishee nama kaasus dhiisee biraa ba'uudha. Mubaarak kumtu iyyuu. Mansuuriin yoo argita ta'e Mansuur taqqanii tokko dhaqee interview nama tokko wajjin hin goone gaafa jalqabaa sana duwwaadha. Si galee gaafa jalqabaa. Isheetu iyyuu akka saree maraatu iddoo hunda deemaa turre warra Mansuuriin jedhaa nama tokko wajjin hin goone gaafa jalqabaa sana duwwaadha. Si galee gaafa jalqabaa. Muutii godhadhu giiftii koo. Kanaafu dubbii kana akkuma sila Khaalidoon jedhe yookaan keessaan fixaa. Yookaan keessaan fixaa yookaan iddoo qabsiisaa. Tokko waliin Dubbii haasofna ana guddisanuu Mubaarak intalli keessaan haasofna keessaan dhugumate wayya asirratti intala ta'u. Mubee sii barreessaa Dhiifama maameel tokko ittan fixa yaada koon fixa. Jaalalli dossaan qabu. Ilaa mana koon jira miti jaalallee fanna kee fuudhe. Dhugaan dhugaa rabbiiti. Jaalalli dossaan qabu. Hin dhoffatin. Rakkoon jirtu wallaahi billaahi tillaahi dhimma maallaqaa warqii miti. Kunkuma ana na beektu mana kanatti matamee eeyyee jedheeraan. Mube isa koo sirraas dhageenye nama 50,000 meeqa irratti dhageenye irraa kana waa hunda dhiisaati kana dhiisi atumti kana dhiisi. Oyi taslaa koo harri duniyaadha boraa kiraadha. Uummannis kan ittiin na beeku Mubaarak irraa maallaqa qaba itti kiristaan islaamni waaqeffataan dhufee na himatee noo jedheen beeku. Jaarsaan gidduu jirtu. Okay. Mubaarak sagaleen kee nabbanaa ilaa waa tokkoon isinitti hima. An wal hin jirtu Mubaarak sagaleen hin jiru waan ta'e gooteetta bilbila Mubaarak. Sagaleen jira moo hin jiru? Amma dhufteetta. Amma deebitee obsi waan dubbadhaa mube. Dhaggeeffadhu qoy tokkummaa qoy qoy. Obsi waan dubbadhaa. Mucaan kuni na jaallatti eeyyeen na jaallatti. Na jaallatteefuu waan qabdu hunda dhiiftee maatii isii dhiiftee as deebitee biyya keessaa galte keessaa. Dhugaa isa kan rabbii dubbanna yoo jenne. Isheen dubbatteetti. Bakki itti dubbiin kaate bakka warqiif maallaqa. Isiin bakka warqiif maallaqaa sanatti dubbiin xiqqoo ilkaa wallaaqamte. Kanammoo nama afaan kaayetu jira. Isatti itti balleesse malee anaa miti. Mana Habiibaatti immoo amanteetti. Amantus adiiftus. An dhugaadhuma riyaalitii jiru siin itti maara. Dhugaadhuma jirtu siin itti maara amma jechuudha. Maallaqni gidduu keenya hin jiru wallaahi. Warqiin gidduu keenya hin jiru. Sila mana sii yeroo hin galu maal jette? Waan natti balleessiteetti dhiifama na gaafadhu jette. Dhiifama si gaafachuu yoo si barbaachise keessaan si gaafadhaan jedhe. Nama 7,000 dhagaa jira. Lakki asumatti uummata irratti dhiifama na gaafattaa jette. Lakki dhiifama sin gaafadhu asirratti hin jedhe. Sinii galee achumaan hin dhiiftamu hin dhiiftu Mariyamaa ajandaa kana. Yoo immoo lakkeette intala durbaa yeellassuun barbaadu ragaan sitti fidaan jedheeni. Asitti malee jette. Mana abbaa dhimmaatti dhimmi dubbatamu hin jiru. Mana abbaa dhimmaatti dhimmi dubbatamu hin jiru. Achumaan mana tokkummaa kottu gaa'edheen dhufe. Inni dhufu jettee afte inni kan jedhaniini dawwalamaa fi ture. Inni kan jedhaniini namni jireenya namaa balleessa malee jireenya namaa hin bareechu. Isinii galee namni miidiyaa kanarraa keessattuu 90% isa jireenya balleessu malee isa jireenya bareechuu miti. Akkana godhi akkana godhi akkana godhi birrii tokko itti kennanii kanaan waraqata bitadhu kanaan kilaaseerii bitadhu hin jedhamu. Duuba ta'aniitii isa ofiina dadhaban keessattuu kaasatan biyya kana keessatti isa ofiina cunqursuu dadhaban hin beekti isiin dhibbaan dhibbatti nama jabanaa ol fudhatte jennaan bunaa wajjin kunooti sobaa jettu irraa qabametu jira isiin irraa qabamte maqaa koo utuu nan beekin bar bakka buna dhuguudhaa kadhattuun bakka buna kottuu buna dhugi jedhametti illee maqaa koo innis dhaqee achi taa'ee jedhee kurruufe maqaa koo kaasee achumaan akka warraatti kaatee buna jabanaa fudhattee mataa isaatti cabsuudhaa yeroo isiin kaatu walirraa qabaman nama 20 30 sinii fidaa ragaa. Bakka dhaqanittis sadaqaa nyaachuu dhaqanittis bismillah islaamni bismillah jedhee waa kutatamti mubaarak musamma jedhanii waa nyaatu. Islaamni bismillah jedhee salawaata kan buusu Nabi Muhammad irratti alayhi salaatu wasalaam. Bakka dhaqanitti masgida dhaqanitti mubaarak musamma jedhaa jiru. Isinii galee isiin beekanu laama. Gola isiin keessa jirtu hin beekanu. Eenyuun akkasiin taate hin beekanu. Dhaqanii buna irkaa fudhataa maal mubaarak musammaa tokko jennaan cal jettee dhaggeeffattee obsa yeroo dhabdu jabanaa ol fudhattee kun osoo baay'attu bunaa wajjin silaa mataatti kan akkasti. Isinii galee jara kanaatu achi na baasu wayii itti fakkaate. Dhimmi bultii kan Mansuur Jamaaliif akka obboleessi keenya Tislaan kan Mansuur Jamaaliif haadha manaa Mansuur caalee hin jiru. Habashaan itti seenee maatii itti seenee Mansuurii cabsuu barbaadu waan ta'eef dhugaas soba situ hin jiru. Adde caaltu anatu araarse. Anatu araarse. Ragaa guutuu qaba. Naanaa soofti walitti dhiyaanna haadha manaa Mansuur jechuudha. Baay'ee walitti dhiyaanna fira taane iyyuu waliin haasofna isa ammaa jechuudha. Waajjira jiraachuu dandeessi. Walumaa galatti miidiyaa irratti namni manaan uffachuu fi waan akkasii kana barbaada malee isiis yoo ta'e hadha jalaa qabbaneessanii nama 1000tti jalaa galchan kaleessa nama 4000 ture yeroon achi jiru hadha 1000tti galchan olan gale 7000 ta'anii nan deeme gadi bu'anii obboleettii koo gadi bu'aa deema. Wanni hundi gadi bu'aa deema. Na amani ajandaan torbee tokko hin jiru. Ana yoo ta'e suusanyaadha. Akkuma siif mannoo anaaf illee jaallate inumaayyuu amaariffaan jammarame iyyuu mana kootti. Anaaf illee manni ni hawwa. Siigali mooro anaaf hawwa. Anaa bareedaadha maaliif maqaa koo irraa tuunaa saamiin torbee keenyaan wallaahi na dhukkuba. Isuma dhukkuba jechuudha. Amma haasaa gabaabaa. Abbaan barbaade ajandaa si godhate.